Ashama akkam jirtu kabajamtoota koo nagaan koo kabajaaf jaalalaa bakka jirtanitti hunda keessanaa qaqqabu barreeffama gabaabduu ergaa guddaaf keessaa qabduun dubbifadhee ka'e sammuu koo soorradhe maarree isiniif qooduudhaaf warra carraa argattanii hin dubbifanneef sheer isiniif gochuudhaaf hin gara kana dhufe yoo nagumaatti na caqasaa yuunivarsiitii tokko keessatti barsiistuu saayikooloojii barattoota isheef assaayimentii kennuu barbaadde barattoonni ishees dinnicha akka fidan ajajji maqaa namoota jibbanii dinnicha sanarratti akka barreessanis isaan ajajje lakkoofsi dinnicha isaan fidanii lakkoofsa namoota jibbanii wajjin walqixa ta'uu akka qabus dubbatte guyyaa lammaffaa barattoonni tokko 3 warri kaan 5 warri kaan immoo 8 maqaa namoota jibbanii irratti barreessanii fidan barsiistuunis dinnicha kana har'arraa eegalee torban tokkoof boorsaa keessan keessatti baattanii deemtu yeroo mana fincaanii deemtanillee lafa kaawuun qabdan jettee ajajjeen guyyaan akkuma dabalaa adeemu dinnichi tortoruu isaarraa kan ka'e barattoonni foolii dinnicha isaan jeequ jalqabe xiraa'uu jalqabe isaanis barsiisutti komachuu jalqaban keessattuu warri dinnicha 8 baatanii foolii isaa dabalatee ulfaatina garmalee akka qabu dubbachuu jalqaban torban tokko booda guyyaan assaayimentii itti raawwatu waan gahee fi barattoonni hundi dinnicha sana baasanii akka gatan eeyyamteef ergasii barsiistuun sun akkam turee jettee isaan gaafatte barattoota ishee jechuudha hundi isaanii gunguman hedduu taaran gungumuus jalqaban isaanis fooliin isaa baay'ee hamaadha baay'ee jibbisasaadha garmalee xiraa jedhanii barsiistuun sunis argitanii jibbiinsi isin garaa keessan keessatti qabattanii deemtanis kana fakkaata jibbi summii nama ajeessudha bakka deemtu hundatti si waliin adeema si jeeqa nagaa siif hin kennu torban tokko foolii dinnichaa tortore obsuu hin dandeenye mee yaada umurii keessan guutuu garaa jibbaa baattanii gaafa waliin jiraattan isaaniin jette jedhama jibba ofirraa geggeessaatii bilisaan jiraadhaa jaalala dhugaa nama muda jaalalli dhugaa umurii namaa dabala jaalalli dhugaa foolii gaarii qabaata yeroo jibba of keessatti qabannee deemnu garuu akkasuma keessi keenya akka inni xuraa'u keessi keenya foolii gadhee akka inni qabu godha nama qulqulluu hin taane qulqullummaan jaalachuudha jaalala jechuun yoo hin barsiisa jettanii yaaddani sheer waliif godhaa jibba qabatanii deemuun foolii namaa xireessa jibba keessa ofiitti qabachuun nama jeeqa akkuma dinnichichaa hedduu nama barsiisa an hedduun irraa baradhe hundi keessan akka san irraa barattan abdii guddaan qaba maarree jibba ofirraa haa fageessinu jaalalaan haa jiraannu jaalalatu wanta hundumaa mo'a waan ta'eef jibba jaalalaan hamuun amsa koorraadha galatuma barsiisuttis rabbi shee eebbisu waaqayyo shee eebbisu jechuu barbaada galatuma waan na dhaggeeffattaniif ulfaadha kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa sooruudha social media wanta gaariif qofa haa fayyadamnu guyyaa gaarii boobana